godina bunno baddelle fi wallagga bahatti hojin misoma kunuunsa biyyo hojjetamaa jira. Qonnaan bultoonni godinaalee kunneenii hojii misooma sululaa barootaaf hojjetaa turaniin lafti isaanii bishaan qabachuun gabbinni biyyoo dabalu isaatiin oomisha gaarii akka argataniif kan isaan gargaare ta'u himaniiru. Amma yeroo qabeenya uumaa kana hojjenne erga bishaan lafa keessa seenee lafti gabbataa akka gabbatu taasisame booda callaa baay'ee fooyya'aa ta'e argachaa jira. Daagaan kun wanti nu barbaachisee fi dhiqama biyyootuyyuu nutti hammaatee biyyoon kan keenya dhaqamee callaa gaarii oomisha gaarii irraa argachuu dadhabne mukti irraa nu jalaa gogee badee qilleensa gaarii argachuu dadhabneetiyyi kana yoo qonnee jenne biyyoo kan keenya nuu qusataa bishaanis nuu dhaabaa. Qonnaan bulaan keenya taa'ee mari'ate ogeessa wajjin ilaale eessatu bu'aa qaba yoo nu irratti hojjenne jedhanii asirratti dhufanii isa kana karoora qabatanii dhiiraa dubartiidhaan dargaggoon dargaggeettiidhaan barataa barsiisaadhaan har'a asitti argamne bu'aa isaa arganne asirratti hojjetaa jirra jechuudha. Dhalootatti illee akka inni darbuu fi himaa jirra. Ala fuulduraatti mukootiin naannoo keenyatti akka deebi'an lafti lolaan huqqise kun deebi'ee akka inni furdatu margi gaariin akka inni margu barumsas ijoollee keenyaa kennaa hojii kana immoo itti fufnee hojjennaa jirra. Akkuma beekamu waggaa kurnanii darbe kana misooma sululaa hojjechuudhaani dhiqqumsi biyyee baay'ee biyya keenyarraa salphate faayidaa kaleessa dhabnellee deebinee argachaa jirra. Qilleensa baay'ee nu harkisee wanta badiddootti nu deebisaa jira. Waa'ee misooma daagaa sululaa kuni baay'ee kan namni dhuunfaadhaan hawwee hojjetaa jiraatudha waan ta'eef namni dhuunfaatti xumaasimaa isaa ragee baay'ee dheebuusaa qaba jechuudha. Itti aanaan bulchaa godina Bunnoo Baddellee obbo Girmaa Fiqaaduu bara kana godinichatti hojiin misooma sululaa lafa hektaara 11,000 olirratti hojjetamaa jiraachuu himuudhaan hanga ammaatti lafti hektaara 391 ta'uu irratti hojjetamuu himaniiru. Daagaa ijaarra jennee kan qabannee jirru gara hektaara 11,800 jechaadha. Tarii kanaan dura aanolee muraasa keessatti sagantaan kunis misoomni sululaa kun jalqabee jira. Olmoosti gara hektaara 391 amma ammaatti haala qabatamaa jiruun. Amma kaleessaatti kan akka godinaatti hojjetamee jirudha. Hojii misooma sululaa kanaan cinaatti immoo keessuma qophii kompoostii gara miiliyoona 12.2 kuntaala kan ta'u sana akka karooraatti qabannee jirra jechaadha. Akka galmaatti jechaadha. Haaluma kanaan akka godina Wallagga Bahaatti rakkoon nageenyaa hedduu jiraatus hojiin qonnaa kan hin dhaabbanne yommuu ta'u bara kana sulula bulee fi haaraa hektaara 100,000 ol duulaan misoomsuuf karoorfamee akka jiru itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Wallagga Baha obbo Asfaw Hambisaa himaniiru. Rakkoo nageenyaa baay'ee ture garuummoo misoomni keenya hanga ammaatti hin dhaabbanne akka waajjira qonnaatti akka godina Wallagga Bahaatti hojiiwwan misoomaa misoomni dhaanii eegumsa fayyaa beelladaa. Inishitiivii dammaa akkasumas jechuudha hojii AI hojiiwwan garaagaraa hojjetaa turre yeroo amma kana immoo jechuudha akka biyyaatti akka Oromiyaatti guyyaa har'aa kana karoora qindaa'aa misooma sululaa guyyaa tokkotti hojjetamu Oromiyaan kallattii gadi buuseen akka Oromiyaatti guyyaa har'aa kana aanaa hundumaa keessatti hojiin kun hin hojjetama akka godina Wallagga Bahaattis aanaa 17 keessatti walumaa galachuudha karoora nuti barana qabanne lafa hektaara 100,000 yeroo ta'u kana keessatti yeroo amma kana jechuudha lafti hojiiwwan misoomaa istiraachitoota garaagaraa daagaa hallayyaa hedduu lafa tuqqaara daangessuu kan nuti qabannee jiru jechuudha walumaa gala hektaara 100,000 qabannee jirra. Biiroo qonnaa Oromiyaatti ogeessa bosonaa kan ta'an obbo Guutamaa Hordofaa qonnaan bulaan hojii misooma sululaa amma hojjetaa jiru kunuunsuu fi biqiltuuwwan faayidaa garaagaraa kennan irratti dhaabuun fayyadamaa damee hedduu ta'uu qabas jedhan. Daagaa isaa ta'u bosonas erga dhaabnee booda kunuunsa isaa horiirraa dhorkuu. Sirna horii keenya hiinee nyaachisuun haadaa godhachuu dhabuutu mul'ata jechuudha. Godinaalee hedduu keessatti jalqabee jira. As keessattis jalqabaa jira. Garuummoo akkaataa jedhame saniin daagaa kanarraas dhorkuudhaaf horii keenya hidhachuudha qabna. Daagaa keenya har'a qofforree galuun gatiin qabu. Galmi keenya asirraa biyyoon keenya qabamee bishaan lafa keessa seenee dhiqama sana yoo hambifne jijjiiramaa jedhu kana oomishaaf oomishtummaa keenya daballee qonnaan bulaa keenya hiyyummaa jalaaf gadadoo jalaa baasuu hin dandeenye waan ta'eef. Amma dhumaatti qonnaan bulaan waan hojjete kana kunuunsee itti deemuudha qaba.